isi waan barbaadan jettay ani barana register ta'uun ko waayee ani garuu gaaffii yeroo hunda natti ka'u tokko jira dubartoonni yoo dhiiran beeknete maal akka jedhaman beektu ani amma yoo natti dubartii tokkotti inni yaala maalan jedhama ko maali ati gowwaan namaa rabbii dhugumaan jedhama maalan jedha jettee isa yoo akka cimina taasifta dubra jedhamta gaa maal siin jennure isa lee cimina dha ati wanta kana gochuun dandeessu beekta miti gochuun barbaadu gochuu siin danda'u dhuguma siin jedhe natti mi hojjette immoo marga ila abdiin guyyaatti ansoolaa meeqa akka galaafatu beekta dabrees immoo shaaworii ofeen saamunaa meeqa akka bitu beekta dhuguma siin jedhe abdiin yoo naa qixxaate malee anaa gadiin hin jedhe ani gaa wanta kana beeku abbaan saadee isa tuwal ani akkasitti karaa arraba akkasiin dandeenya durayyuu nan beeka isin waan barbaadan jedhamu dhuguma keessan ani garuu barana registerii ta'uun ko waan ilaalla dhuga intalatti qosa nagartu ila shi abbaa shi waliin deemsan kan koo ishee dhalata baran turimi itti siiqeen maal siin gargaaru jedha sirraan goree naqamee gorba baraate abbaa shi waliin jirtu otoo boqqoo mittiree boolla si buusa maal itti siiqee maal akkattan maal jedhee gaafa isaami hurdufuun qaba jara kana nan beeku isa simoo beeka intalatti maal bareeddu isheen kam ishuma amma kajuma soolana mordo fedem ishuma abbaa ishee waliin deemsa maal resiinis lapheessiftu ta'e ante innafu marga akkuma ishee argeen akka waan itti dhagaamsi dhoksuun marga isheen gaadha dhaabidda buute bara soona waa malee ishee hordofee hin deemu dubartiinis harka galtee moo wanta taatu beeka isheetu kun qabu ani kaan karaa koo eebbisee gadhiiseera fi isa gaa soolan qofaatu beeka isheerratti garuu qoosaan waan jiru natti hin fakkaatu intala walii isheen beekne isuma margite moo kanarras beektati hin beeku garuu maal dhuguma jaallatte jechuudha yoo afaan koo guutee eeyyisee jechuu baadhayu akka waan itti dhagaame garuu si dhoksuun barbaada Angara kanuma akka bango de tau damaya mareko marina zukatu inaga rejedi marina zukatu jumbutan galada Kutatangala kanuma ka bango de tau damaya mareko mari arme oh ilma ko uste sareti uste la feti arme oh maal taate buusa imbonye gola keessai waa hojjechaa jiraayu aaratuna ija kiyyatti aaree natti aare arme oh aranaan jetta otoo buusaa tun si argamu imbonye gola keessai waa hojjechaa jiraayu aaratu ija kiyyatti aareetiin akkana ta'e malee imbonye ilma ko amma kai dhaqii toy harka kee dhiqadhu too mee waa afaan godhadhu kai odoo natti niminaan homaa rakkinni jiru kai imbonyan kai sariki kai deemi harka kee baay'ee otoo buusuun si argamu maal taate buusaa himbonye hojjaa waan hin hojjechaa jiruuf malee himbonye gola keessa waan hin hojjechaa jiruuf aara malee himbonye dhalakoo oduu calqabee mana barumsaa dhaqaa maaliif ilma koo hojii si gargaara lakki ati naa baradhu jabaadhu naa baradhu yoo ati jabaattee naa baratte iddoo guddaa hoo naa geesse anas gargaaruu dandeessa tole barnoota keetitti jabaadhu anas gargaarte biyya keetis gargaarte waa hunda keessa buutu tole teessee maal fuutu himbonye dhiisee jiraan himbonye barilma koo himbonye aaratu natti aare malee himbonye ati garuu barnoota kee baradhu of dandeessee barattee
iddoo gaarii geessa. Yeroo sani anas gargaarta, ofis gargaarta. Ilma koo sareetii, lafeetii naa jabaadha. Tole? Mana barnootaa boru calqabiitoo barnoota kee deemi. Barnoota keetirraa nafin anuu sii jira. Anuu sii jira ilma koo. Dhala koo anuu sii jira. Jabaadhu na. Tole? Nyaadhu akaayike. Nyaadhu. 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 مالي فردفتي دينترس ممكن كانان إنسان وردفه فوانان إنسان بيكرس قروها اللي نام جوان دندنيا فتوني تملتين مالي بوابي مرقسي أبي خيانة دوتي مرة كده مالي بوصل انتريتين كم بريد ndare dinti marre erga sarge bodde ji ko la fanar gujanda korci kana solani malena mite de ngara ke tikde de fek ergani shergete moji baran mal sol kanan siniti riya kabadu kan rabsa to isa kana tu garu bayi arifa atam inta latina bakap abba be sesele yoro linde mana garimiti sinin to يوم مرة كنا كيس وقالا ما أول جراد اللي إما كنا فكم فريشي تي بيك تمتي مثل ما سينفانا والبيك مشي جاتا جاي كنا بتلي ما جي أيوة أتي تقول ما تو فريشي تايتي وانت نمني دبتو سيفين قالوا أنا ما أنا نورد فوتي بعد سيتي فكر أنت لا تولي تدفعني جماعة أنا أبو أبدي كتات ولي تدفعني كيسني تنانقل لي دوغا دبتو لافنا في الليل أفضل لا تنقل جواب ما تنتلتي ولي تدفعني جماعة كوي كراجال لامو كرابرا كرافة توسي ما سيركس إذا فندرة تبلنا لا نرجع شامل دفستي فكاتا أنا اللي كنا شكسي سكنا مالو يري أنا أنت لكن وين دندي إسمه تنفكر مال سوى يبغى والبيكو إسوساني بربادي والبا أتوني بودي بربادي والبا أصلا بودي نعى Asii yuunivarsiitii Jimmaa kana keessa barataa waggaa sadaffaadha. Akkuma beekamu waggaa tokkoffaadha. Reefuun fireeshiidha siin jechuu kooti. Maqaa baay'ee bareedu qabdu.
keessattummoo kan abbaa keetii walitti dabalamnaan hedduu bareeda. Maqaa abbaa koo eenyu sitti hime garuu beektamoo? Sirriitti malee nama biyya tokkotu garuu amma gargar fagaanne malee. Ati yeroo san intala xiqqoo tokko turte kanaaf na wallaalte. Ati intala birruu miti? Inni kan birruuti. Ifam hiriyoonni koo waan eegaa jiraniif niin deema guyyaa biraa wal argina. Biyya wallaaltee garuu akkam ban. maal targatu kongira inni rakkoo maalii qaba jettee ture sooretti taanaan intala wajjin michoofte akkasaan dormi tokko galanis immoo bira gaame yoo sodi gunu meeran jetture immoo kana faddame hin jarjari maaluma jalqabuuf hin jettu salee sirri jette ni dursuun qaba soona minti intala kana argachuudha sabee karaa dubartiillee soona harkamee kas fidecha amma sabiisiti jafnee dormi seenne sooretti barbaadu qabna barbaacha maalii barbaachisaa bilbila ishee qabda miti eeyyee bilbil kee deellamu qofa qaba yaada gaarii gidduu ammoo bilbilu ammoo bilbilu gabaabsi immoo sifatte maalan karaa qabsiisatti yuum jalqabame marga sallee sirrii jette Otoo abbaan kee kana jiraatee baay'ee gaariidha. Otoo obboleessi keetillee jiraatee baay'ee gaariidha. Abbaan kee ijoollee koo barsiifadhee iddoo gaariidhaan ba'ee odoo yaadu. Obboleessi kee baratee iddoo guddaan ga'a jedhee odoo yaadu. maali solarra meeroodhaan dormitti argamte nagaadha miti Sol akkamati jirta nagaa ta'e ta'uu baadhee jiraadhee jiraachuu baadhee wanti isin galchuu waan jiru natti fakkaata maali hiriyoota keemte si gaafachuun qabnu waan tokko irra deebi'ee dubbachuun barbaada tanaan dura bal'inaan irratti dubbannee dabarreera garuu gochi keessan baay'ee nama gaddisiisa jettanii immoo ana duuba naannoftanii shaayii buna affeeruu eegaltanii miti gocha kana immoo eenyu qindeessaa akka jiru nan beeka garuu abdii siif otuu baay'ee deemuu baatte gaarii maal jechaa jirta dhimmichi naa galaan jiru maal jechuu keeti marga ati dhimma kana keessa otuu seenuu baatte baay'ee natti tola hanaan haasa'aa jiru immoo ifa wal doorsuurra garuu wanta hundayyuu ifattee haasofne gaarii natti fakkaata otoo dhimma kana qabbaneessan inni tola akkamittan qabbaneessa
انت لاتين انا ولين جرتي جدي اوتوني سنتيمو انا دوبا انا نفتني افيرون كيسا ما جدم يو جدتمو اتي يون تلتي فانا ولتي دفنين قبل اسمت غرتيتي مال هي akasi ngette gari daga si abdi dubbin tungaru yo kalbuna ma ورتيت الادتوس كانوا مافي غربرا وان تو كله كدت فيدون قبو سبب كانان اوبولو تكني ميقتو كرات تفيرست فكاتي مرك بايس تيغدغرو ديما كان مرات نتي موديسو كيتي مال جدين سيتم سولان كان غودا كان راوت سينجريمو غافتو كو غوچسا كان رادي بيجي غروت مچالا دوفي مرك نمنا كمت لميسا ابيتا والو داف بولو ليقوت بربانيا سوفسيسو كمان Dimma rifachiisana ni barbaade hukum maali? Solani inni beektamteeti. Amma tokko seenaa isaanan beeku. Anaan waliin garuu dhimma tokkotti walitti buunee nan jaalatu. Eeyyee nama akkamii akka ta'e beektachuudha. Nuufaan illee yeroo amma walitti buunee jirra. Maal irratti? Sababa biiftuutti. Guyyaa waliin kaaffee turre sana waliin nu argee ture. Galgala doormiitti dhaadhatee deeme sitti illee jechuu kooti. Maalitti dhaadatu? Maaliif goon? Biiftuu waliin maal waliiti? Kan nuuf hin gallayyuu isa sooretti. Ka'umsi isaa guyyaa simannaa fireeshii ture. Hordofuun qaba jara kana nan beeku. Fiigichaan faana kutte. Sanaan booddeen intala kuman argeen waan itti dhagaame intala nan jaalladhe nan doormiitti. Lubbuun hin badaa dhiigni nan galaa maal jedhee baay'ee dhaadatee deemte. Siinillee maqaa si dhahee deemte. Sitti booddi intalitti waliin walitti dhufeenya takka illee hin qaban. Asumatti wal barra hin jenne? Jettee itti ishiinis. Kanaaf ati amma kan ifan si waame mucaan sun hojii isaa baay'eedha. Keessattis alattis waa baay'ee hojjechuu danda'a. Kanaaf ati haga dandeessetti kilaasii akkanaaf assaayimentii meekaappii homa jiru hunda hordofuu qabdu. Kanaaf ani si waame amma. Nama ajaa'iba! Ati maaliif waa'ee ishii dhiistu reeti? Barnoota keessii wayyuu? Sooretti an dhiisuu hin danda'u. Akka isheen dhiisnes keessi koo baay'ee natti hin jiru. Kanaaf ati haga danda'ametti of eeggannoo godhi. Abdii anaaf hin yaadiin. Ani ofan eega. Kaffee deemnee dhiisaa meeqan si eegees? Har'a jireen kaaffeen ture abdii waliin. Akkas ta'an maati? Har'a nan kaaffee dhaqaafumaan si eege malee. Lakkii biiftu. Shaayii buna malee nyaata nyaanne.
garuu kan na ajaa'ibu keessaa shaayii bunaa fanga kanatti tursamoo? Lakki dhimmisaallee shaayii buna qofan turre. Ohoo akkas taa'ee marii qabdu jechuudha kan. Biftu mariin inni guddaan illee siinuu ilaallata. Sooretti naaf hin galle akkamiin naan ilaallata? Kunoo erga mooraa kana seenteen oduu waa'eetu qofaadha. Waa'ee eenyu? Abdiin hedduu si jaalata. Garuu sitti anima jedhee dura biyya haa bartuna jedhee maan jedhe. Sooretti yaada keetiif galatoo. Ani garuu nama akkasii natti hin fakkaatu turte. Attan dhiiftu. Hedduu waan si amanuuf hedduu waan si jaalladhuuf. Garuu dabarsitee waraabessaaf na laattadhe yaadees hin beeku. Eenyu waraabes? Abdiin garuu nama akkas jettu sanaan miti. Baay'ee sitti gadda. Waan hunda kana taphatte karaa sirriitiin miti. Wanti hunduu suuta siif gala. Amma kaaffee seennee haa baanu. Si waliin deemuu hin barbaadu. Maal taate biiftu si dhukkuba? Lakki nan dhukkubu nagaa kooti. Dhugumattuu sola waliin waa hin dhaban. Na dhoksite malee. Barchaanaa softu. Barchaarra girraamti maaliif nu jeeqe? Gaariidha. Doormitti kan jeeqamnee, laayibirariitti jeeqamnee, kilaasitti jeeqamnee ooluu hin gaane. Barnoonni yeroo kanatti amma ashaboodha beekte. Yoo waa'ee barnoota dubbate malee. Isaaf hin ta'u. Jimaan illee ittiin mi'aawu bara. Ishee kam ta'etti? Ishee homa miti? Hello Solan. Hello biiftu. Eessa jirtaa? Maal nagaa miti? Na barbaade dhufu? Nagaadhas nagaas miti. Amma doormii jirta? As bahi karaa dhaaba taaksii. Tole. Ke maala so. Abdiin ergeeti mooraa kana seentee si jaallata. Gaafa isheen naan jettu inni ati naan jette sun immoo ija koo duraan dhufseete. Ani koo sitti meen ture. Intalti kun summiidha. Dubbii olii gadi oofti. Kanaafuu hiriyyummaan ishee sittaafu jedheen ture. Solaan ammaa suna dhibe an daa'ima xiqqoo miti bar wanta seen jettu maaliif hin fudharee? Magaalaan jiraa siin jedhe. Magaalaan jiraa. Boodaa soof nama waliin hin jiru. Nama waliin hin jiraa. Nagaatti. Maal siin jette? Maaliif daandii irratti nagattee deemtee jechaa jirti? Walbarreeteen? Eeyyee akkasuma jedheen. Maal haadha isaanii isaan galche? Iddoo barbaannetti wal barre. Maal sitti fakkaate jiru? Ati intala bareedu. Waan bareedu tokkotti immoo ijji hin baay'atu. Ija kana immoo ofirraa deebisuudhaaf dirqama nama tokko waliin ta'uu qabdi. Jechuun ani immoo mucaa biyya keetiiti. Maal qaba otoo ani fati akka bulmaatti osoo walitti dhiyaannee natti tola. Yes. Anis yaada kee nan deeggara. Garuu mooraa kana keessatti qofaa kee taatee barachuun ni rakkisa.
nama tokko otoo of biraa qabaate garuu namni kamiyyuu si kabaja. Ani immoo iddoon taanetti akkaata kuftee haftu hin barbaadu. Wal bira jirra waan osoo itti yaadee gaarii. Galatoomii jirtu. Garuu hedduu akkas jaaladhu naaf hubachuu qabdu. Baay'ee si jaaladha. Kan uffatin. Hai sorti, akkam qayyabannaan. Bagana gangal tebbo. Bagana gangal. Gaafin barbaachisu jetteeti moo? Barbaachisuu danda'a garuu. Garuu maal sooretti? Rakkinni jiraannaa waliin haasa'uu dandeenya. Eenyu waliin akka turte baruu baadhus gaarii akka hin taane garuu jala muree taasisu nu barbaada. Kani waliin ture Oromoo mitiin siin jechaa jira bar. Oromoo miti yeroo jettu naaf hin galu. Biratu biyyaa dhufe moo? Kan biyyaa dhufe osoo hin taane kan asumatti argamedha. Mu'amuu kee bartee afaan kee qabattee teessaa miti. Si waliin waan hin xumure natti fakkaatan. Ana waliin qofa otoo hin ta'in abjuu kee waa'ee intalattiitti si yaachisee si jeequ wajjiniinis xumuruu qabda. Ati waan narraa barbaaddu qabda moo? Namni maal isiniin jedhaa? Maal ta'aa dubbii kana dhiistan? Mu'amuu kee bartee afaan kee qabattee otuu teessee si wayya. Sirriidha. Yeroof dharri dhugaa ta'uu ni danda'a. Garuu gochi akkasii gaaf tokko qullaa nama dhaabuu danda'a. Hawaasarraas adda nama baasa. As immoo inni magaalaa geessee sa'a kanaan nama fiduu eenyu laata? Mammaaksi maal jedha sitti fakkaata sooretti? Ariifataan horii gataa jedha. Suutuma jettee bartaa maaf ariifattati? Gocha keessi laatti baay'ee sitti gadda. Beellaman qabanan deema jettee deemtu kan karaa irratti na dhaabdee sokkitu. Wanta sirraa hin eegne dabar kanin sirratti arge. Garuu hedduu waan si amanuuf si jaalladhuuf kanan sitti dhiyaadhe. Dabarsitee garuu waraabessaaf na laatta natti hin fakkaanne. Dubbii kan amma sirra deebite? Garuu wanta ati nu banne tokko jira. Wanta tokko dhageessee qofa maa amanta? Dhaga'uu qofa miti sooretti. Kanin ija kootiin argellee hedduun ni jira. Kanaafuu kanarra maalan eega? Wanta kana akka eenyu si guute nan beeka. Garuu dhugaan jiru faallaatu jettu kanaati. Dubbii kan sitti odeessedha. Waraabessi. Namichi waan kana natti hime nama akkasii miti dogongorteetta. Lakkii natu dogongore. Abdiitu nama akkasii ture. Ta'uu danda'a isa siin beeku. Waan hunduu olee bulee siif gala. Maarree gaariidha kalamman keenya yeroo nu barsiisaa jennee bira dabarra. Si garuu har'arraan kaastee maqaa koos ta'e maqaa intalattiitti kaasta taana waa sirra ga'atuu beekta. Ati anan nan sodaachisin. Waan hin godhu si miti kan na gorsu. Maaloo rabbiif jedhaati callisaa.
Hantuunni farroofte qara qottoota irraa abdii jedha warri keenya uumammaa. Abdii. Ati garuu isa dhufteef barumsa kee barattee utuu kara biyya keetii deemtee siif gaarii. Diddee tolii gadi butatta taanan garuu ati saffeerrii qophaa'e keessa kan qooda kee arga. Maal inni abdii dubbee? An dubbii kana hin jaalladhu. Garan taanitti waan deemaa jirtan natti fakkaata. Biftutia if duran sikaba dawititia suma dawi kaba. Hello Biftu. Hello. Akkam? Nagaagila tarabbi. Abdiidha dabarte. Eeyyis bareera. Jirtu yeroo xiqqoo si barbaadeen ture. Maaliif na barbaade? Nagaadha dhimmichillee dhimuu mataa keef. Yeroo waan bilbilaan namatti himamu yoo ta'e bilbilaan natti himi. Waan bilbilaan himamu miti Biftu otoo qaamaan wal agarre gaariidha. Yoo si danda'ame bilbilumaan natti himi malee. Yoo irra siin mijoo ta'e yeroo biraatti na beellame. Dhiifama yoomiyyuu naaf hin qaqqabamuun siin jechaa jira. Sitti nagaamu? Sitti lakkaa jedhi nagatti. Hello Biftu. Narratti cuftee Biftu. Wanti hundi gaaf tokko sii galuu danda'a. Hello Sallaan. Hello Biftu. Maali nagaadhaa miti? Lakki inni hin jiru. Abdiin amma naa bilbilee jennaan hin bilbila irratti cufe. Ay abdii. Inni yooma abdii kutataa?
Saar kana fakkaata akkamitti agarte? Waanan yeroo dheeraa fi gurra koon dhagee hedduun waan namatti toluuf waan nama gammachiisu ta'uusaa argeen jira. Maka waa deemtare? Margaanoo? Margaani laabireerii dubbisaa jira. Atoo maan dubbisne ree? Maalan dubbisatteeti intalittiin hedduun ajeeqaa jirti horatti. Bilbilteeti moo akkam? Isheen maal bilbilte natu bilbileen ture. Bilbilas narratti jirti. Deddeebisee bilbilaanis bilbila koon kaasu. Si waliinis wal arguuf gonkumaa fedhii hin qabu na jette sana. Solan garuu qaroomni yeroo sana eegale eessatti dhidhime? Kuni gaafii hunda keenyati. Abbaan koo bilbila. Kaasofsiisi. Hello. Hello abba. Nagaa jirta? Nagaa galata rabbi. Amma gara seenuuf waan ta'eef xiqqoo turii naa bilbila. Gara galgalaa. Naan bilbiltu immoo taanaan of eeggadhola. Jai nagaatti. Asin jaalladha. Todi. Anaaf abbaan koo bilbila walaasufsiisuu eegallaan hanga moobaayiliin qarshii fudhatutti walirraan deebinu. Maatii gaarii qabda jechuudha. Bakka deebii. Ijoolleetu wal jaaladhaa. Iccitii walii eegaa. Seenaa baradhaa. Barumsa keessanitti cimaa. Maal irra yaadaan hubaddiisa? Waa'ee maatii koo ati garuu na jaalattamti? Solan hedduu sammuu ishee jijjiireera. Kanaafuu hanga ishiif galutti maan dhiistoti. Otoo barnoota kee irratti xiyyeeffate natti tolaan garuu. Yaaleen ture hin danda'u sooratti. Akka isheen isnes hubadheera. Amma eessa jirti? Masaraa abbaa Jifaar deemteetti. Eenyu waliin? Solan waliin kaa jaalala akkamii keessa jiran sitti fakkaata. Abdii akkas ta'uun qabdu. Yoo rabbi kan kee jedhe eessayyuu hin deemtu shanuu naannoftee dhufti. Hangasitti garuu dubbisi natti tolaan. Maalan dubbisatteetti sooratti? Dhiisa akkas hin ta'in. Halo. Akkam nagaa keeti? Atta fayyaadha. Nagaa galata rabbii yaada keessan irraa kanatti nagaa kooti. Maali har'a guyyaa boqonnaa miti moo har'as barumsa qabdu moo? Sirriidha abbaa guyyaa meekaappiin qaban ture har'a kanaafan. Itti bartee jireenya yuunivarsiitii kana? Abbaa koo ijoollee biyyaas argadheen jira. Amma aniyyuu biyya nan barsiisa jedheen jira. Keessumattuu iyyuu mucaan gara biyya keenyaa turan tokko hedduu na gargaaraa jira. Mucaa akkamii? Gaafatti dhufteeyyuu fagootti argee ture. Mucaa akkam gaarii fakkaata abbaa koo. Mucaan kan lammiitii Solan jedhama. Maal? Solan? Maalli abbaa koo maal taati? Haa? Elaa Beektamoo abbaa koo? Maanni abbaa koo wanta jechaa arginaa galaan jiru maanni rakkina jira moo beektaaniitu? Maayii rakkisaadha. Balbala inni bayira akka amma ta'ani waan maasitti nuti ati akka kana naafaa wantu si gaba. Tole abbaa koo. Maallaqa barbaadetti moo akka gara masii bashee rafu ittiin dandeessu. Lakki isa kanaan dura naa ergite iyyuu fudhanne. Tole. Anillee sin jaalladha abbaa koo. Maaltu ta'a jiraanoo wanti sana galaati.
Kami suara tu kurang ini. Bulan ini aku jadi orang mana? Kamu nak tahu apa? Hidup di mana lagi? Bilbilli keessa cufaat ture. Olmaan abbaa Jifaarattam ture mee? Maal jedhu gaarii ture. Biiftu. Akka mooraa kana seenteen anaa waliin natti fakkaata kan wal barte. Garuu yeroo silaan haala adeemsi kee ammaatiin waan fagoo deemtu natti hin fakkaatu. Waan si nyaatuuf si baasullee adda baastee waan beektu natti hin fakkaatu. Kanatti jettu dhugaa ta'uu danda'a. Ati mooraa kana keessa waggaa 3 tokkoof turteetta. Yoo maal ta'e iyyuu ammaaf dabarsitee nan laattu. Mee waa tokko ta'uu nan dhufsii wanta si gaafadhu natti himuu dandeessaa? Maal asitti na beektu? Waa'ee maalii? Waa'ee sulaniif waa'ee abdii otoo tokko nan dhoksii. Biiftu. Ani waanan si dhoksu hin qabu. Akka jireenyi kee badu sin barbaadu. Abdiin nama akka ati jettu sanaa miti. Abdiin barataa gaarii, barataa mala gaarii qabu, barataa cimaa. Waa'ee jaalalaattis yoo kaasne immoo hanga ammaatiitti dubartiin beekuu siin jedhu soba sitti fakkaachuu danda'a. Garuu kan ammoo ati gara fuulduraatti waan argituudha. Yoo nama dhageessisaa maal taate waa'een solanuu waa'een solan faallaa nama siin jedheeti. Baay'ee nama rakkisa mucaan sun. Kana hunda sitti ma jedhee ati garuu fuula na dhoowwatte maalan godha? Maalin rakkinni jira moo? Maal si godhame? Dhugaa sitti himuudhaaf wanti isin darbe waan tokkollee waan goon hin qabne. Jaruma sanii wal agartee waa itti xaxan malee tola nuti bilbila ishee cufa. Abdii fi margaa dhaqan kana godhuma yookaan kallattii summii isa. Kan sanaan dabree bituu.
bilbila kee maal tu Teessoon taa'ee taa'ee. dormi feesi waamsiseen ture maaliif hin jirtu jechisiis Lakkin hin argine ta'a malee dormii rafeen ture. intalatti summiin tun immoo maaliif seega deemi jedhiin ala baanee waa nyaannee dhufne Lakki ani osuma nyaadhee hojiin qaba isa booda. eegasuu kaafee ga'ii kootuga asumatti seega Lakki solannan eeginee sayyuu hin deemaan. okay har'a si mijatu taanaan yeroo bilaa na beellama yookiin naa bilbile Yoomiyyuu naaf hin mijatu anaa. akkam Suuraan kanaan booddee barnoota koo irratti xiyyeeffachuun barbaade. akkasii abjoochuu eegaltee jechuudha gaariidha garuu biiftu abjoo eenyu akka milkaa'u walumaan teenyee ilaala. Maal siin jedha? Kaafee dhiisii jala baanee nyaannaa naan jedhe. Maal jettee reetu? Hin deemu jennaan abjuu kootiif abjuu eegeessaa kan dhugoomuun arganaan jedhu seeti. Biiftu kanaaf yaada? Maal fidu? Kanaaf hin yaadin. Yoo asii baan immoo abdii faatiitti himi. Waa'ee masulanii wajjin wal qabate waanan sitti himuu qaba. Afatu dura kaafee seennee haa baan. Sanaan booda waan hundaa itti himi. Waan tokkollee hin yaadin ani siin jedhee. Maal taateetu? Jaalalas ta'u fedhiidha. Jaalattis jibbitees. Soorati wanta ati hin beeknetu jira. Rakkinni jira moo? Of eeggannoo malee waan gootantu jira moo kam? Yooma tokkoyyuu sun dhoksuu waan goone tokkollee hin qabnu. Maaliin hireen akkanatti si addeessu kun? Qaleessa yeroo abbaa Jifaariin jiru abbaan koo bilbilee ture. Akka dhiiraa waliin jirtu barammoo kamree? Lakki barnoonni yuunivarsiitii odeeffannoo akka ta'e hundumaa argee natti himeen booda ijoollee biyyaa argattee ta'a. Jireenyi siif ta'eera. Haalli qilleensa isaa akka midhee ergee na gaafatee booda. Ijoolleen biyyaas baay'ee jiru garuu hunda isaanii keessaa inni tokko dur biyya keenya turan inni si beekaa baay'ee na gargaara baay'ee na wajjiniin ta'aa jira jedheen itti hime. Maal siin jedharree? Gaafuma afaan isaatii baafatu akka itti dhiyaannee naan jedhe. Maal ree kun? Yoo biyyatti beeku ta'e waan kashlabbummaa isaa beekanii akka barnoota kee siin kaachisneef akkasiin jedhan malee. Kanaaf nadhee fakkaatu garuu. Gara biraa maal ree? Yoo sun beekee maaliif lakkas ta'a? Keessumaa immoo kan na rifachiise.
Yoo ta'uu baate wisduroo guuttee galte yookiin immoo kan dhuunfaa barattanaan jechuu isaati. Kan dhuunfaa? Wisduroo? Tosuuta jennee waan isaa barree waan gaarii. This gift from Boeing Baka is true. Tole gooftaa kochoo. Biiftuu waggaa meeqaaf yeroo meeqaaf dheebochaa ture asuma naannoo baktaraatti argadhe. Waamsiste moo? Maal waamsisa? Soorettiitu bilbilee na waami malee. Maal waliin jettanire? Wanti hundi ishee galeera beektaa. Waan sitti balleesse hundaaf dhiifama naan jette bu'aa. Dhugaanii wagam qallatte illee akka isheen cinne garuu agartee miti. Ati garuu maal jetteerre? Wanta hunda afaan korraa dhaga'urra deebbii koo laphee makorraa dhaga'een gara laphee kootti ishee qabee ishee amma. Obsaan aannan goromsaa dhugaa inni jedhanisuma kana. Atis amma waan barbaaddu argatte. Kana booddee barumsa keetti jabaachuu qabdu. Isheen illee akkas jalaa caaramtee inni jajjabeeffachuu qabdu. Si galee abdii. Abdii. Amma immoo maal yaadda maal taate?
Sini marga. Dubbiin babbaja. Akka abbaan biiftuu bilbilanii turan. Maal akka jedhan beektaa? Gurbaa sanatti akkan dhiyaanne du'a badda. Abbaan Darajee manjira jedhe sitti manjira bar. Amma waan tokko qofa sirraa barbaada. Na waliin deemtamoo hin deemu? Hin deemu deemus immoo hin barbaadu. Nagalli Daafuu naa sobsiisi kan. nagalli kisi daafuu naa sobsiisi. Kana qofa waan si ga'u fakkaata. Kana siin jedhe irraa wattu taana waa hundaafuu walaga. Kan caalu tutu erga. Hello, Biff. Hello, Mama, sana tinim dua di bawah malam nak oksida. Si Mira Raufi. Baba buruk tinim berat tahanan. Anu borganama kaa'etaniin dhufa. Tole baku. Garuu waan tokko sitti immoo akkan ani dhufu eenyuttiyyuu nama tokkottiyyuu akkatti isin jenna akkan dubban. Tole baku. Yoon achi ga'u aniyyuu nan sii bilbilaatti. Haa ta'u. Tole nagaatti. Sore jemaati fakkaanya nyata. Ijjiin qabsiistu waardiyaanaችን turreeyyu. Inni bakka laallateetu miti ganna rukute waan tokko. Amma maali addireet? Baabbaatti bilbilee boornan dhuma naan jedhe. Baabbaan kee dhuguma boru dhufu? Eeyyee boru dhufu. Akkas taanaan humaami. Otoo isaan dhufanii walli isaa barame waan tokko.
Si abdi. Eenyu kan ta'e hin beekta? Eenyummaa koo yeroo gabaabaa keessatti sitti agarsiisa. Ani siin kan si beeku shira kee waliin. Yeroo taate mooraa kanaan alatti na haasofsiisa. Ani nama akka kee kaayyoo hin qabne miti. Kan inni asuufee baradhee of tajaajila hawaasa koo gargaara. Hin agarra walumaan agarra. Dhiirummaa kee alatti si arga. Waan fidduu hin qabdu. Akka namaatti yaadi garuu. Otoo akka namaatti yaaddatee otoo sammuu kanaan gaarii hojjette namni sitti qixxaatu hin jiru. Qabama afaan kennara. Maal taatan maal hojjechaa jirtu? Ture meecha. Namni maal isiniin jedhaa? Isin nama barate miti? Akkamitti yaadaa jirtu? Akkamitti of ilaalaa jirtu mees? Isin mirgaa. Waan ati hin beeknetu jira. Sin garuu alatti wal agarra. Dhiirummaa kee innaan sana si arga. Waan fidduu hin qabdu. Akka namaatti yaadi garuu. Baay'een isinitti gadda. Ammas garuu irra deebi'ee kan hin dubbachuu barbaadu dubbii kana duwwaa akka jiru qofa. Inni ta'uu danda'a. Abbaan ishee boru ni dhufu. Fudhatanii galuuf. Otoo ni yaadatee mooraa keessatti rukutaa? Ni rukutee? Otoo isheen kilaasii deemaa jirtu karaa irratti qabee kabalamini. Maal gifti kun nagaadha miti ati kilaasiin istachuudha miti. Abbaan koo dhufee jira. Osoon sitti himiin hin deemu jedheen. Dhufanis jiru? Eessa jiru? Hoteela seef jiru. Kilaasiitii yeroo amboo nansi geessanii wajjin deemu. Akkina eegaa jira waan ta'eef achi ga'ee siif bilbiluu konaaf wayyaabdi. Anooto pirezenteeshiniin qabu ta'e nansi geessan ture amma kilaasii dhiisan. Akkina maan deemtu. Akkasiin ta'in kaa? Tole. Mee hunduma isaafuu bilbila baabbaa keenyaa kennu nuna. Qabadhu. Meeqa? Duwwaa sagal. Tokko. Akkuma achi geessan immoo naa bilbiluu immoo hin dagatiin. Nan dhufa booddee. Tole siifaan bilbilu. Siinii biftu. Inni sun immoo itti caalaa bulee malee yoomiyyuu hin hir'atu tole? Inni kun? Isheen een gadda ispeesiitti wal unganne sana ni yaadattamti. Yoomuu laphee koo keessa kaawwadheera. Abdii maal godha jetteeti dubbiin gara hin taanetti deemaa jira bara. Akkasiin jedhiin waan hunduma isaayyuu akka jaalalli moo beekuu qabda. Akka jalqaba koo taate xumura koollee akkanaa taatu nan barbaada. Yoo waan fe'e jiraatillee si faana jira. Kanuma immoo ammumaan waadaa siisan. Tole? Baay'een si jaalladha. Jechoonni lafarra jiran ibsan caalaa si jaalladha. Kanaaf waa tokko hin cinqamne. Hello Solan. Maaltu jira? Amma intala hordofaa jira. Intalli dallaadhaaf ba'uuf kan deemtu natti fakkaata. Eessan? Eenyu waliin?
Amma kophaa ishee deemaa jirti. Garuu kanaan dura abdii wajjin karaa irratti wal arganii. Ati amma eessan? Naannoo Haramaayakiitti neegaa yoo jijjiiram jiraate immoo nan bilbila. Baay'ee gaarii. Ija kee irraan buqqifatin. Isa anaaf dhiisi. Kophaa jirta moo? Nuti keenya waliin jirra.
Kesan barbaacha biyya sanii dhuftanii miti. Namni dhala isaa jibba. Abbaa koo na qaqqabee ajjeera. Maaloo abbaa koo na qaqqabee. Amma eessa jirta? Intala keessan barbaaddan taanan iddoo Halo. Iya napa biftuti. Ati Abdi. Atis anak na barbaade mo? haa ta'u tole. Amma hoteela seef kutaa riisepshinii keessatti na argatta. Achumatti kottu. Haa ta'u. Si abbaan kee hedduu si jaalatu miti. Kanaaf kan utuu oolanii hin bulin biyya sanii fiiganii dhufan. Abbaan kee amma dhufee si arga. Yeroo sanattis murtee tokko argatta. Naannoo ilaala. Ana mana? Abdi jedhama isa sirriitti biqilaa. Tole. Isin odeeffannoo akkamii qabdu? Odeeffannoo maafan dhaba jetteeti. Mucaan Sooran jedhamu tokko ammanaa bilbilee nama siin ergaa achumatti na eegisi nama si fidee dhufu siin ergaa naan jedhe. Eessaan isaan jiran? Maalan beeka? Ton beeka ta'e maaliifan as ta'a? An amma dhimmicha hunda poolisii qabsiisee dhufe. Maal? Poolisii? Eeyyee poolisii qabsiisee dhufe. Kun hin ta'u. Anis si waliin hin jira. Homaa tokko rakkinni hin jiru kanaan booda. Yaalma ko. Siinis ta'e poolisii keessa ta'e hin barbaadus hin fedhus. Inni sochii tokko hoo taasiftee waa tokko sochii fideen dhufa asirrattis narrattis ta'e jedhee morma mucaa kee kutee lafa buusa waan naan jedhee. Morma? Eeyyee siinis hin barbaadu poolisii keessa hin barbaadu
أما سيني يوكنا جنات نرجين كإن الربي وأنا سنفرق إسمتي أنا كنت مكين ولي أوه أنا جوا في بربادي أما مجال فاجرا ترالين كي أنا سلبوك بدل ديني تاني سيء كي sochii takkan socho'atte ajja keetan baqata intala kee waan jaalatu waltee otuun buliin biyya sanii fiigdee ani sotuun abbaa qabaadhe akkanumatti yeroo rakkoo koona fiigee dhufaa jiru maaliif miidhaan kun hundi maaliif maatii kootirratti isheeti tariisu waan kana waan hin beekne qabdi ta'a ati gal kan koo keetitti fayyadamte obboleessa koo abbaa koo galaafate maaliif kun hundi anaan kaanyura kaany Ara yeroo fidedha hangoo kootitti fayyadamte hidhattoota kee waliin siimati miti maatii kiyya kan fixe siimiti ديما في هلا أنا أجيز إني أفوق الإنج إيه إيشين كارو ناتن جاي ما تاودن دي أكو مكو رتوكن ميكاكن تبوكن مبيكتا أتي كارو ربي في فيديو هاركتي يكيف دلت ربي نسي فيديو هاركا كوغيس دلت إغنى بوليسكو إغنى باكو حربا ديما
isin lamaan iddoo tokkotti naannoo laalaa isin lakkuu iddoo tokkotti isa deebi'as naannoo ilaala isa Dogoggorii sola. jilbifat waan tokko na socho'ate morma keessa raakutu jilbifata afeerri qoodachuuf dhufte asii karana Hin dogoggorii solan. Ati nama baratedha. Anaaf ati immoo kan baranne walajjeesuuf dhiiga walii dhangalaasuuf miti solan. Hannuti baranne solan waliin gaachana ta'uuf waliif gaachana ta'uuf solan dhugaa dubbachuuf miidhamte anattillee haga manatti dhaga'ame solan anaaf rabbi beeka solan dhiiga dhangalaasuun lubbuu baasuun aadaa keenya keessatti safuudha solan hin dogoggorii anaafatis haafu wal jenne gaachana waliif taana solan biiftuun illee wanta kana kan beektuu dhabu dhimmi kun isheefillee haadha solan hin dogoggorii daa'imummaa koorraa kaas jecha haati koonaan jettuufi miidhammaatii kootirra ga'e innaan isaan asitti argu deebisee waan sana akkan yaadadhu na taasise maalan godhare solan dhugaattuu miidhamteetta solan ka hin gaddiin solan ol jedhi ka'i kanaan booddee wal nyaachuu dabarsinee wallaalchuu dhiiga walii dhangalaasuu miti solan anaafatillee haafu wal jenne waliif gaachana taana solan yoo akkas ta'e bakkee yaanne sana boora ton ta'in har'a geenya solan imaanaa sitti kennadha imaanaa maali amma lubbuun ka'e jirutti kana ittiin hafeeti gaafa ilmi kiyya guddatee ga'e imaanaa kanatti nafte dhiigni kiyya dhiiga saree ta'eera dhiigni abbaa kootiif dhiigni obboleessa kootii gadi nammeena nandi ilma ko ala ko gooftaa ko ala ko ilma ko adara harma kooti dhiise tole naa jette tole siyaa jette Isaan sun danda'u isaan sun danda'u